Yaa Allah oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisi nasri diinii. Yaa Allah oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisi nasri diinii. Islaamummaan ifa baanaan. Alhamdulillah. Yaa Allah oltaan si qofa gooftaan kalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa. Alhamdulillahi yaa Rabbii mooticha gaarii. الصلاة والسلام على خير البشر وآله وأصحابه والتابعين الأخيار كرا كيف كي كهرت إيمان النجاري Sunnaa Nabiyyii keetii irra deemuu nu gargaari. Qalbii keenya nu xahaari akka khaddamnu diini. Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol ta'an si qofa gooftaan kalqee kawni. Islaamummaan ifa baanaan. Gufuuf gufaata diinii ati nu jalaa kaase. Qalbii keenya dheebotaa imaanii nu baase. Nafsiyyaa sibdii nutti ta'e waswaase. Karaa feete nu oofte nurra. Karaa feete nu oofte nu taasifte duwwaase. Nu qabee nurraa qabee nurraa duuchi bowwaase. Nuti hin qabnu quwwaase kan itti hin ofeeynuuni Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah ol tahan si qofa gooftaan kalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasri diinii. Tokkicha kan kee qabnaa rakkoo waan itti himannu maalillee sitti himanne takkaa si biraan dhabnu ammas wanni nu keessaan guddifnee si kadhannu taqwaadhaa fi maanii taphaa takka argannu akka khayrii hojjannee bor fuula kee dhaabbannu akka akhiraatti hin gammannu yaa Allah yaa Rahmaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisa. Islaamummaan ifa baanaan Yaa Allah wanni sitti ta'uun jiru jabeenya Yaa Rahmaan fiixaan nu baasi yaada muraada keenya Kalimaan kee ol ta'uudharra caalaan hajaa keenya Furmaataa waa hundaati qawliin kee bakka geenyaan Nasrii diin Islaamaatiif daandii soqataa teenya Nasriin harka kee jira sababa bakkaan geenyaan Qulqulloofnaan keessi keenyaan aqiidaan qajeellaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasrii diinii. Yaa Allah ol tahan si qofa gooftaan kalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis. Yaa Rabbati nuu kenni akhlaaqaa fi tabaata maal lamnee maaluu qabnaa diinii kana qabaata amriif rabbiif rasuulaa qalbii keenyatti baata yaa bareedina islaamaa yoom nurratti fabaata namuu akka fi dhiise namuu akka kee dhiise akka ofiitiin jiraata yaa qawlee rabbii gaarii kunoo akka fedhe taata. Yoom siif ajaajamna laata ati galma geenyaani Islaamummaan ifa baanaan Islaamummaan ifa baanaan Yaa Allah ol tahan si qofa gooftaan kalqee kawnii Islaamummaan ifa baanaan Rabbi nasrii diinii nu haa agarsiisu. Nasrii diinii arguun nama hundaaf hin kennamne, nama hundaafis hin kennamu. Rabbiin immoo warra kenname nu haa taasisu. Bareedinni Islaamaa manarraa gad jalqaba. Dubbii haadhaaf abbaarraa waan hin hammadhuun qaba. Dargaggoof dargaggeettiin dhagahaa yaa shabaaba. Hamma fedhe jiraattuuf addunyaan kun gabaaba. Wanni jaaramee jiru hundi isaa ulaa qaba. Ulaa jannata keessiiti jabeeffadhu haadhaaf abbaa. Shirkii taansee waan jaraa jabeesse rabbiin jabaan. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diinii Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Maatiin gariin ilmaan fi yaadee arguuf maraata. Gariin dhiyeenya taa'ee dhaqee ilaalu irraanfata. Keessatti zaban ammaa ilmaan biyyaa fagaata. Dafee of duuba yaadatu jireenyaaf tattaafata. Jiruun addunyaan guutuu eessaa achi tarkaanfata? Garaa waa dhale meeqatu imimmaan lolaafata? Meeqatu akhiraa deeme ilmaan yaadaa gubata? Waa erganii gargaaruu qofa gargaarsa seeta. Ijaan sin laaluuf dheebotaan haadhaaf abbaan keessanii Islaamummaan ifa baanaan, Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah, ol tahan si qofa gooftaan kalqee kawnii, Islaamummaan ifa baanaan. Rabbiin waan akki jara akkas jabeesseef qaba. Keessatti gaafa jarri humni jara dadhaba. Al tokko sirkaa baanaan argiteen bittuu qaba. Ati baati baallamtaa namni guyyaaf wal dhaba. Qabaattus dhabdus dhaqii ilaalladhu bu'aa qaba. Gariin itti jallate itti hojjata waan daba. Dhalatee irraa guddate argaa jaraa dadhaba. Kaafiralleetu ta'an haqqiin jaraa jajjaba. Hamma amantii keentu hinetti dirqama khidmaa qaba. Khaddamadhu bu'aa qaba faayidaa duniyaa diini, Islaamummaan ifa baanaan. Islaamummaan ifa baanaan. Yaa Allah, ol tahan si qofa gooftaan khalqee kawni, Islaamummaan ifa baanaan. صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين، صاحب الشفاعة الكبرى في يوم الأهوال، صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى. صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين، صاحب الشفاعة الكبرى. Mirqaanneen sehaa insha Allah hin dhiisu anu. صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى. የወቅት ታሪካቸው አሳበ ለብራሪ የቁርጥ ቀን ሰዎች የሐቅ መስካሪ አምነው ሲከተለው ሙስጠፋ አልሙክታሪን በእነዚያ ሙሽሪኮች አሳበል ፉጃሪ ያለ እዝነት ተቀጡ በሁበል ገባሪ። እኩሉ ተገለው ሌላው ተባራሪ፣ መሳኪን ዱዓፎች የላቸው አጋሪ። ኢለላህ ሱብሓን ዐዚዙል ጀባሪ። ሱሄቡ አማሪ እንደነ ቢላሊ ፊልወራ። صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين، صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى። ያኔ ታማኝ መሪ ባበሻ ነበረ፣ ወርቃማ ታሪኩን በወርቅ ያሰፈረ፣ የነቢዩን ስደተኞች ያከበረ፣ ስቃይን በደስታ ለእስላም የቀየረ። የዚህ ባለ ታሪክ ብዙ አልተዘከረ፣ ሲገለጽ እንድኖር እየተነገረ። እቅራ ካልደበረ أيها الأجيال في الورى። አለን ጥሩ ታሪክ ማንም ያልቀየረ፣ በሀበሻነት ስም የትም መከበረ። እንዲሁ በደፈና አይደለም ነበረ፣ ታሪክ ስለማይሞት ስላልተቀበረ። ሙስሊም ተጨቁኖ ከሀገር ተባረረ፣ ታድምጠኝ ሀገር ተመርጣ ነበረ። በታማኙ ነቢይ ተመሰከረ፣ ለሀበሻው መሪ ለሐቅ ያደረ፣ በሀብት በስልጣን ጥጋብ ያልሰከረ፣ ታሪክ ያከበረው ንጉሥ አባ ጫሌ ፊልወራ። صلوات الله والسلام وبارك يا والي على خير الخلق محمد أشرف المرسلين، صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى። እስላም ስመሰረት አለን ከድምሩ፣ የሀበሻ ድርሻ ያነ ከጅምሩ። ባልተነትነውም የታሪክ ዝርዝሩን፣ ከዓለማችን ሁሉ ታማኝ መሪ ጥሩ፣ አስሐም እብኑ አብጀር ያነጃሺ ኩሩ፣ ለጭንቅ ቀን ለሐቅ ክፍት አርጎ አገሩን። ሁሌ ብነገሩ ሲረቱሁ ከማሌ ፊልወራ። 1400 ዓመት በላይ በዘከሩ፣ እንደነበር ሆኖ ቀዳና ቀደሩ። አርቆ ማሰቡ ያስቀደመ ቀድሩን፣ ለሐቅ መቆሙ ነበረ ምስጢሩ። አላህ በጀነቱ ይክፈለው ብድሩን፣ ያስቀመጠ ክብሩን ታሪኩሁ ቃሊ ፊልወራ። እየየ ሁሌ እንደታደሰ ይኑር ለዘላለም፣ ተከትቦለታል በሚሊዮኖች ቀለም። ኧረ ስንቶች አሉ ለሐቅ የምፋለም፣ የሀበሾች ድርሻ የዚህ ብቻ አይደለም። ብላል በበላይነት ስተረክ ለዓለም የጽናት ተምሳሌት የማይገልጸው ከላም፣ በጠሉ ሙጀረብ ባጥል የምፋለም፣ አወሉ ሙአዝን ተመርጦ ሲሸለም፣ ይወራል ታሪኩ ኢላ የውሚል ቅያም ወለው ገይር ልእስላም፣ ተጽፎለታል ፊል ወራ። ሁሌ እንደታደሰ ይኑር ለዘላለም፣ ተከትቦለታል በሚሊዮኖች ቀለም። ኧረ ስንቶች አሉ ለሐቅ የምፋለም፣ የሀበሾች ድርሳ የዚህ ብቻ አይደለም። ብላል በበላይነት ስተረክ ለዓለም የጽናት ተምሳሌት የማይገልጸው ከላም፣ በጠሉ ሙጀረብ ባጥል የምፋለም፣ አወሉ ሙአዝን ተመርጦ ሲሸለም፣ ይወራል ታሪኩ ኢላ የውምን ቅያም ወለው ገይረ ልእስላም፣ ተጽፎለታል ፊል ወራ። አሉም ባለ ታሪክ እንደነ ኡሙ አይማን፣ እሷ መበሻ ናት አይደለችም የመን፣ አላህ ኢማን ሰጥቷት ታወሰች ለዘመን፣ ታሪኳ ብነገር ይመስላል ሰመመን። ያቺ ጥቁር ባልቴት ሴና ድንቅ ቀበን፣ ታጋይ አርበኛም ናት ገሪብ ማይታመን፣ ገዝወቱል ኡሁድ ቀን ወፊ ሰቢልህ ፊል ወራ። ሰለዋቱላሂ ወሰላም ወባሪክ ያ ዋሊ على خير الخلق محمد أشرف المرسلين صاحب الشفاعة الكبرى، صاحب الشفاعة الكبرى. الحمد لله، جزاكم الله خيرا። በፊ ኩል አጅያል ምን ጊዜ የሚወራ ለደግ ታሪኮችን ለሰው ልጅ የሰራ፣ ሁሌ ይመሰገናል ፊ ዓለም ዝራ። ለሐቅ እጅ ሰጥቶ ፈጣሪውን ከፈራ፣ ለታሪክ ያኖረ ደግነት የዘራ፣ አገሩን ወገኑን በፍትህ እየመራ እንደነ ነጃሺ፣ በፍትህ እየመራ እንደነ ነጃሺ ሀበሻን ያኮራ፣ ከታሪኮች መሃል ታሪኩ እየበራ፣ በጥሩ ተምሳሌች ስሙ እየተጠራ፣ ሀገሩን የመራ ባሰፈነው አድል ፊል ወራ። ألا إنما الدنيا كمنزل راكب أنا ماشيا ثم في الصف راحل. تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تهش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من سقيم عاش حينا من الدهر.